harka fuuni daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii an Badir Yuusuf oduu ajjoo ammaaf qabaddee dhihaadheen isinitti himaam. Ajjechaa suukanneessa Harargee Bahaa Calankootti uummata nagaa irratti waraanni wayyaanee raawwateen guyyaa irraa guutuun Oromiyaa mormii fi gaddaan liqinfamtee oolte. Haaluma kanaan godina Harargee lixaa magaalota akka Galamsoo, Machaaraa, Hardiim, Kommoona, Ciro, Mi'eessoo fi Asaboot keessatti mormiin uummataa cimaan geggeeffamee jira. Magaalota kanneen keessatti dukkaannanii fi baankiin akkasumas waajjiraaleen mootummaa cufamanii ooluu isaanii jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himanii jiru. Godina Harargee Bahaa aanaa Cinaqsan keessattis mormiin uummataa cimaan geggeeffamaa oolee jira. Hiriirtonni dhaadannoolee ajjeechan Oromorraa haa dhaabbatu waraanni wayyaanee guutummatti Oromiyaa keessaa haa ba'u jiru dhageessisaa oolanii jiru. Shawaa Kaabaa magaalaa Shanoo keessattis weerarri daangaafi ajjeechan lammiilee Oromoo nagaa irratti gaggeeffamaa jiru haa dhaabbatu jechuun mormiin cimaan jiraattotaan gaggeeffamaa oolee jira. Mormii kanarrattis dhaadannooleen garaagaraa dhageessifamaa oolanii jiru. Barattoonni Oromoo Yuunivarsiitii Odaa Bultum, Riift Vaalii, Kolleejjii Pooliteeknikii, Carcarii fi manneen barnootaa garaagaraa walitti dhufuun ajjechaa yakkaa Calankootti ilmaan Oromoo qulqulluu irratti waraanni wayyaanee raawwatee cimsanii balaaleffachaa oolan. Magaalaa Hirnaa keessattis mormiin uummataa kun cimee gaggeeffamaa akka oolee jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himanii jiru. Guutummaa Harargee keessatti mormiin kun jabaatee kan itti fufee ta'uu fi qonnaan bultoonnis baay'inaan magaalotaatti dhufanii mormii kanatti dabalamaa akka jiran maddeen keenya gabaasan. Warraaqsi uummata Oromoo ajjechaa suukanneessaa lammiilee Oromoo Calankootti raawwatameen walqabatee gaggeessaa jiran itti fufuun Harargee Bahaa magaalaa Dadar keessattis mormiin cimaan gaggeeffamaa oolee jira. Bifuma walfakkaatuun magaalaa Baddeessaa keessattis mormiin kun barattoota, barsiisotaa fi walumaa gala uummanni walitti dhufuun mormii jabaa dhageessisaa oolee jira. Hararguma lixaa burqaa dhintuu keessattis mormiin kun gaggeeffamuu isaa maddeen gabaasan. Ajjechaa fi dhiibbaalee garaagaraa barattoota Oromoo fi saba Amaaraa Yuunivarsiitii Adigiraat irratti raawwatame mormuun barattoonni Yuunivarsiitii Baahir Daar hiriira bahan. Gama biraatiin ajjechaa sirnichi lammiilee nagaa irratti raawwatu cimsanii balaaleffachaa oolanii jiru Yuunivarsiitii Baahir Daar keessatti. Oduu gaddaa. Seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti shoora guddaa taphachaa kan turan sabboonaa Oromoo obbo Abduu Maalik Umar Yuusuf balaa konkolaataa tasa mudateen Jabuutii keessatti du'uun isaanii dhagahame. Sabboonaa Oromoo obbo Abduu Maalik yookaan Nantokiniin balaa konkolaataa tasa mudateen akka miidhamanii fi miidhaa kanarraa dandamachuu waan dadhabaniif hospitaala guddicha Jabuutii keessatti du'uun isaanii dhagahame jira. Ameerikan Kooriyaa Kaabaa waliin dubbachuu akka feetu hoogganaan olaanaan Ameerikaa tokko dubbatan. Ministeerri Hajja Alaa Ameerikaa Reeks Tillersan biyyi isaanii dhimma oomisha nukileeraa Kooriyaa irratti bulchiinsa Pyongyang waliin haal duree tokko malee mari'achuu feeti jedhanii jiru. Toligaa daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduun ijoo ammaaf qabannee dhihaanne isaan gammaasin dhageessifne ture. Bal'ina oduu kanaa gara fuula duratti kan itti deeminu ta'a. Ogeessa kaameeraa keenyaa Abdii Jamaal waliin ta'uun kan isin hin faana ture. An Badir Yuusufii nagayatti.